Dhaggeeffadha. Yahudaan aayata rajmii kitaaba isaanii keessatti tahariifa godhanii, Rabbiin yeroo isaan Tooraa keessatti tahariifa godhan san ilaala. Quraana keessatti fidee nu bayaanse bar. Ka aayata rajmi, aayata rajmii fa bar isaan bar ni jirjiiranii bar. Yahudaa fi Nasaaraan ilaala, ilaala. Hamzaa Sheekh Jaabir jechuun illeen akkana. Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Wallah, wallah. Atiin har'a ana akkanatti gartee lallabee dubbadhu kana laal na hayyee jettu, an diiniifin hojjetaa jira quba qabaadhu. An diinii Islaamaa irraan difaayii godhaa jira qabaadhu. An hadiisa ergamaa Rabbii irraan difaayii godhaa na quba qabaadhu. Afaanuma hidhaatiin an jettu kanaan, wallaahi, afaan hidhaa kiyya kana sirran urgaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Diinii Islaamaa irraan difaayii godhaa jiran. Hadiisni Rasuula Rabbii bocola inni je'uun kanarraani wallaahi difaa godhaa jira. Wallaahi, hadiisni ergamaa kiyyaa bocolaa miti wallaahi. Fidaaka abii wa ummi yaa Rasuulallah. Wallaahi, bocolaa miti jechi ergamaa Rabbii kiyyaa alayhi salaatu wassalaam. Dhaggeeffadhu laal. Dhaggeeffadhu yoo obboleessoo. Ee, laal, hadiisni ergamaa Rabbii bocolaa miti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bocolaatiitu bocola hadiisa Rasuula Rabbiitiin ja'an. Dhaggeeffadhu. Quraanni Rabbiitillee bocolaa miti wallaahi, wallaahi, jecha Rabbiiti. Hamzaan bar nama Quraana kanaan bar Quraanni jecha Rabbiitii miti makluuqa jedhu barreesse. Maal yaaddan boo isin nama kana baran? Quraanni Rabbi, al-Quraanu kalaamullaahi. Imaamu Ahmad ibn Hanbal mootii torba, mootii torbaatan lolee bar. Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Imaamu Ahmad ibn Hanbal mootummaa biyya fudhatee jiruuni sheechichi guddaan sun wallaahi summa wallaahi Qur'aanni kalaama Rabbiitiin ja'a malee makluuqa hin jiru jedhee nama morme irraa bal'a Imaamu Ahmad ibn Hanbal. Dhiira akka Imaamu Ahmad ibn Hanbal barbaana nuti. Tadiiniif Qur'aana Rabbiitiif fijaa kennitu laal. Yeroo warri aangoo qabu aangoo isaaniitti fayyadamuudhaaf jecha alquraanu makluuqun jei jennaan hidhaa hin sodaanne, mana hidhaa keessa galee bar. Isi warri Hamzaan Sheekh Jaabir gartee Islaama jettanii maqaa Islaamummaa keessanii, wallaahi Islaamaa miti. Hamzaan Islaamummaa irraa fagoo fagoo. Namni Qur'aanni gartee Qur'aanni gartee jette sheeko sheekoodha jedhu kafaree jira, dhaggeeffadhu. Namni hadiisni ergamaa Rabbiitillee bocola jedhu kafaree jira. Hamzaa Sheekh Jaabir bocola jechaa jira, hin dhageessanii isin boo. Ergamaa Rabbi akka inni ergamaa Rabbiitiif kabajaan qabu, sahabaara ergamaa Rabbiitiif kabajaan qabu, dhaggeeffadhu. Alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiinaa kanaafillee kabajaa hin qabu. Abuu Bakri wa Umari wa Usmaani kanaafillee kabajaa hin qabu Hamzaa Sheekh Jaabir. Nama sahaabaafuu kabajaa hin qabne. Dhaggeeffadha, warri akkamitti onaan jettan silaa'oo irraftani. Dhuftanii yeroo annaa fi inni wajji dubbannu nu jalan teessani. Akkam isin goona nare awwanni kanatti qaatiraan na ajjeefteef tana. Dhaggeeffadhu, ana akka keetitti illee hirriiballee laal dhabii miti. Dhaggeeffadhu, nama laal sa'aatii daqiiqaa tokko waa xiqqoo qofa rafu. Garuu wallaahi micaan kun hin rafne hin jalaal. Yoo inni hin rafin hin dhiisu gaa kijiba isaa kana uummatatti talfuufa. Dur mana gartee mana murtii dhaddicha maaree ja'anii san gartee achirraa Rabbiin subhaana wa ta'ala haba mansuura Rabbiin isa godhe. Asitti fidee harka keenya kaaya Rabbi subhaana wa ta'ala, dhaggeeffadhu. Hin dhiifnu, asitti illee jalaa illee nafnu. Waa meeqaa Hamzaa jechuun nama talfuufummaa keessa eeybii namaa nama jala deemurraa, eeybii namaati nama nama sodaachisurraa balla fidee gaafa gaan gaafii kiyya hadiisa ergamaa Rabbii Nabi Muhammadiin intala argee meeshaa kaafate jedhee Nabi Muhammad arrabsinee arrabsee jennaan, fidi Hamzaa bakka itti akkas jedhe, bakka itti ergamaan Rabbi akkas godhee fidi jedhan naa fiduu naa didee viidiyoo xiyya na agarsiise Hamzaa Sheekh Jabir jechuun gartaniis maal maal mucaan bar bar mucaan dajjaal anaa miti, ergamaa Rabbiitti baasee fi dajjaal jedhee baasee fi bar ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama hadiisa kanaan bocola jedhus boo isi mee mee ummata isin allaala, amma isin allaala, mee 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 amma dhugaan kitaabni kun bocola, bocola, kitaabni kun bocolaan isiniin jedha. Hayyee, bocola jijaan eega amantarraa isin baasu. Lammaffaa, caffee raammis, caffee raammis. Wallaahi, qaaxiraa itti sitti yeranaan jette miti. Wallaahi, fuula Rabbiitti wal gaafanna. Keessaa ati faan. Diina Rabbii dii adawwii Rasuulaa deeggaruudhaaf jecha ati nabiin kan keessatti dhagahamuu dhabeeti anaan qaaxiraa sitti jira naan jette, caffee raammis. Galatoomi, jabaadhu siin jedha. Jabaadhu diinal Islaamiif laaf dhaggeeffadhu. Wallaahi hamtuudhaa miti. Ati bar nama Nabi Muhammadii keetiif osoo kaafirri tokko si bira taa'ee Nabi Muhammad arrabsallee lubbuu tantee tana akka hin wareegne arran si argan. Tu allaali boo. Aa nama guddaadha jeetan bar si kabajee bara nama guddaadha jedhe. Nama si bira taa'ee hadiisa ergamaa Rabbii bocala je'uun. Haati hoggati kitaaba kana keessa akkanatti bantee laala akkanatti abbantee anaan qaaxiraan see qabe naan jette bootan qaaxiraan hin qabne qaaxiraa miti osoo garaa kiyya kana akkasitti qabee si agarsiise. An allaale allaale nama qoonqorraa haajaa hin qabu an nama qoonqon nama laal adawwii diinan islaam aga argee taanaan qoonqoo tiyya sana achitti itti dhiiseta yoo hirriibni natti jiraate itti as deeman nama hirriibni anarraa badu an nama qoonqoo yoo beeltii itti jiraatte beeltii anarraa baddu gaafan adawwii diinan islaam arge obboleessi kiyya dhaggeeffadhu caffee rammis kana nan sitti himu qaaxiraa dhiisi yoo qoonqoon natti jiraatte wallaahi nama beelti beelan irraanfadha beelan irraanfadha dhaggeeffadhu. Lammaffaa ulamaa jechuun ulamaa arrabsu isaan kanaan diinal islaamiin nu ga'e ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Al ulamaa warathatul anbiyaa nuun jedhan. Ulamaain dhaaltu ambiyoo taate akka nuti maal dhaalan lam yuwarri laal diinaaran dhaalle maallaqa dahaban dhaalle maallaqa meetaaziqaan dhaalle Addunyaa Hamzaan diinal islaamiin gurgurate kanan dhaalle ulamaain. Diini islaama dhaalan ulamaa'ii kana arrabsi isiin biratti caffee raammis. Ati nama musliimaa tokko taate dhaggeeffadhu. Nama musliimaa tokko taate akkamitti yeroo inni imaamul albaanii sahaabaa kiyya arrabse siin jedhu. Mee eessatti arrabse Hamzaa keenya maa jettee maan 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 gaafaateen. Yes maaliif jettaan. Yaa obboleessa haa rabbi si haa qajeelchu yaa obboleessa kiyya qaadhu. Waan hin siin jedhu illee hin qaqqabu. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ammoo anaan maraataa naan jettullee kan hin maraadheef hoggans maal irratti maraattee yoo naan jette kitaaba kanaatiittu bocola jaamee arrabsameen siin jedha. Jechi ergamaa rabbii mi'aa urgaawaa kanaatiittu bocola jaamee argamee arrabsameen siin jedha. Kanaatiittu nama raache. Dhaggeeffadhu waan birallee siin hin jedhu dhiifama waa illee naaf illee hin kenne. Wallaahi ani hin jaaladha wallahi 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 uqsim wallahi hin jaaladhu. Maaliif an kanin an jaaladhu haqqii tan laalala si biratti yoo waa si biratti haasawan bocola kana akkamitti qaamni kan keessi dammaquu dhabame hoggaa jecha ergamaa rabbiitiin bocola siin jaan kana qofa. Yaa obboleessa kiyyaan dhaggeeffadhu yoo yoo dogongora dhiifama illee waa illee natti illee ol illee hin darbin dhiifama wallah wallah. An kabiraatiif dhiifama si godhetan jira. Garuu rabbii si uume sodaadhu. Yoo gurbaan kun ganaa viidiyoo dalagee hadiisa rabbiitii hadiisa ergama rabbiitiin bocola siin jedhu taate calliftee bira hin kutin rabbi irraa si gaafata diinii ergamaa rabbii keeti irraa difaa'ii godh innaa kafeynaa kal mustahziina yoo ati irraa dubbatuu baattellee nama hadiisa ergamaa rabbiititti qishinaa itti godhu rabbiinuu hin qaba obboleessi kiyya qaali tanaman siin jechuu barbaadeetiin hangi gas galatooma ba'uuf hin deema arrallee borullee taanaan namni Hamzaa muslima jedhee yaade mataan kee yaa obboleessa kiyya islaamummaa waan taate hubadhu yaa obboleessa kiyya namni qur'aana na rabbii hadiisa tokko inkaare kafaree jira namni ulamaa'ii arrabsu yaa obboleesso al ulamaa ulaal laa dhaggeeffadhu man sabbal aalima faqadi sabballah man sabbal qur'aana faqadi sabballah Waman sabbal aalima faqad sabbal qur'aan. Namni aalima arrabsu qur'aana arrabsee jira. Namni aalima arrabsu rabbillee arrabsee jira. Yaa akhi ulamaa'in dhaaltu abdu innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al ulamaa jedha. Hamzaa Hamzaa Sheekh Jaabir nama wasaka nama anfarroo kanaa hin ciran. Nama muuziqaa dhaggeeffatu haa rabbi haa rabbi sodaadhu kaa. Haa nama muuziqaa dhaggeeffatu muslima jettaan yaate haa rabbi sodaadhu. Nama muuziqaa dhaggeeffatu nama muuziqaa ayyamsiisu nama ulamaa'ii rabbi arrabsiisee bira taa'e haa rabbi sodaattu ati haa rabbi sodaadhu. Nama muuziqaa dhaggeeffatu nama muuziqaan halaali jedhu Rabbiin innamaa yakhshallaha min ibaadi al ulamaa yesoo jedhu. Kan ana sodaatu ulamaa'ii tiyyarraa ulamaa'ii tiyya jedhee Rabbiin dubbatu. Ati nama kana namzaa ishee ustaad Hamzaa naa jettaan ati haa Rabbi sodaadhu ati haa Rabbi sodaadhu. Nama muuziqaan halaali jedhu ati akkam. Kana bira kutee nama hadiisa ergamaa Rabbii faallisu. Akkanaati dubare akkam dubare yaa obboleessa kiyya. Akkanaan akkanaan amantaa walitti qabna jette. Amantaadha walitti qabna jette harka dhooytaaf ni ni shubbistaaf. Garuu hundi keenya akka guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii dhaynu quba qabaadha. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Wallaahi summa wallaahi. Diin al-Islaam irratti lubbuun tiyya fidaa haa taatu. Diin al-Islaam irratti ulamaa'ii Islaamaatiif illee lubbuun tiyya fidaa haa taatu. Hangan duniyaa tanarra jiru lubbuu tiyya duniyaa tiyya tanarra jiru. Wallaahi jaartii tiyyaa fi ilmaan kiyya hunda isaanillee gaafan bakka tanaa du'e. Yoo jaartiin tiyya gabbaatee waan kanarraa hin falmine taate wallaahi summa wallaahi jaartii tiyya akka hin taane gurraan dhageesse ishillee dhaggeeffadhu laa. Gabbaatee diiniitii diinii islaamarraa fidaa ta'uudha qabdi. Ilmaan kiyyallee diinii islaamarraa bakka nan dhaabbadhu kan irratti laa keessaa laa dhaggeeffadhu laa dhaggeeffadhu. Bakka kana laa eenyummaanuu kana nama qur'aanaa fi hadiisaan bocola jedhu nama ulamaayiidhaan bocola jedhu bocoltoota nama jedhee arrabsu kamuutu wallaahi summa wallaahi hin dhiisu dhiisuuf illee hin ta'an dhaggeeffadhu. Lammaffaa jalli Hamzaa Sheekh Jaabir arras borus taanan jalaa hin hafu kijiba isaatirra jallina isaa jallina inni jaalate jallaterraa dajjaal addajjaal ummata nabi Muhammad saya'atuuna aqwaamun laal addajjaaluun alkaddaabuun alkaddaabiin kijibdoota warra je'een san maqaa itti moggaase. Hamzaa Sheekh Jaabir jechuun nama nabiyyummaa himatu barboo osoo silaa laal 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 osoo silaa qonnee irraa qonnee kabaabnu taane nama nabiyyummallee himatu barboo. Barboo inni san bira kutee bar nama wujuudummaa rabbii kanaa bar inkaaroo rabbummaan kun hin beeynu siin jedhaa bar rabbuma kanaa rabbuma kanaa bar hin beeynu siin jaa barin akkam gootaati haya akkam goota nama waa hunda sitti kennee ati waan inni jedhu dhugaadha jiji jettu hayoo ati wanti kun mee eessa jira jetteeni fiddee ati kanatti itti qabdee itti ilaaltu gurbaa kitaaba hin dubbafne gurbaa gartee duniyaan gartee diini irraa isa baafte mucaan qaata duniyaa gurguree barra diini diinii gurguree jira islaamummaa wallaahi ilaalaa hin beeyta namni islaamummaa gurguree akkanuma namni faranjii keessa oolu diinii islaamummaa kana gurguraa miti allaale ilaala mucaan barqaata gurguree bara islaamummaa mucaan wallaahi wallaahi gurguree jira islaamummaa mucaan kanaaf namni arraan booda wallaahi ani afaan kiyya kanaan wallaahi nan kakadha rabbittan sii kakadha Hamzaa Sheekh Jaabir kafaree jira. Wallaahi Hamzaa Sheekh Jaabir islaamummaa gallakkisee jira. Waan islaamummaa irraa isa baasus waan isa kafarsiisu raawwatee jira. Waan rabbiin quraana keessatti ofiin dubbate dubbate didee jira. Hadiisa ergamaa rabbiitiin bocola je'een Hamzaa Sheekh Jaabir kafaree jira. Namni hadiisni sahiihni gartee hadiisa sahih inkaar osoo jiruu beeku inkaare kafaree jira. Aboo ragaa itti qabna. Namni man lam yukaffir ilmushrikiina aw shakka fi kufrihim aw sahaha madhabahum fahuwa kaafir. Nama ulaagaan kufrummaa irratti guutamte Hamdaa Hamzaa Sheekh Jaabir jechuun. Wallaahi summa wallah namni Hamzaa Sheekh Jaabiriin kafarsiisiin mataan isaa kaafira irraa kaase. Akkamitti yoo naan jedhan lakkii karaan Hamzaan irra jiru kun amantaa sirrii miti. Amantaa sirriidhaati namni jedhee yaade isumarraayi. Lakkii karaan inni irra jiru amantaan inni qabatee jiru amantammaan isaatu amantaa islaamatii miti. Jedhee kafarsiisuun dirqama ragaa quraanaa fi hadiisaati. Rabbiidha kafarsiisa waan ta'eef abbaa kiyya qaale. Nama irreechi inni taajji jedhu bar irreechallee dhaqa mucaan bar bar mucaan bar mucaan bar dajjaalummaa keessa kutee bar irreechallee bar ayyamsiiseera mucaan sheef allaal. Rabbiin quraana suuratul maa'idaa keessa dubbatee laal. Kottaa quraana suuratul maa'idaa. Hattuu hoggaa waa hatte harka irraa muraa jedha. Rabbiin suuratul maa'idaa keessatti dubbate. Islaamummaan tiyya tanatti na hin ajajjuu jedha. Ammoo quraanumaa kanatti ajajee beeka. Suuraa maa'idaadhaa yoo garte wassaariqatu la laala wassaariqu wassaariqatu faqxa'uu aydiyahumaa mura ishii waa hatuu fi isa waa hatullee kunoo laala la hottu suuraa suuratul baqaraadhaan sii sii bana. Mucaan quraana kanallee hin kaara akkam gootan ishii kunoo la ayata suuraa maayidaa ayata 37 irratti ilaala. Allaala laala. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسب أبو كنو كن جرتو سينجا كم تجت الرب سنو مسدادا. Kunoo laal jazaa'an sababaa galata waan hatalala nakaala min Allah. Kunoo laala wallaahu aziizun hakiim jaa akka kam gootan. Seera rabbii kanaan harka muruun hin jirtu jaa. Kunoo ilaala dhaggeeffadhaa laa. Allaala kunoo qur'aanni kunoo hin jiruu jaa. Waa'ee harka muruurlee dubbatee jira. Haya hayaata nama gartee sagaggaalummaa hojjetee illee ni fida. Hin jirtu jaa kun akkam goota Hamzaa Shiijaa Birishii akkam gootana. Qur'aana fudhatu miicaan. Ee wallaahi akka isaan jiilan hannarraa if qaban jaa. Hayaa kanan fudhatu bocola jaa akkam goota nunoo. Alaala. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Kanaaf hangan du'ee akkana lubbuun tiyyatu na keessaa baatutti dajjaal miidiyaa kana irratti hin dhiisu. Dhageessanii dajjaal riba hin dhiisu insha Allah biiznillah dajjaal hin dhiifnu dajjaal hin dhiifnu arras borus nagaan na tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.